Dalagduun tiyya homaa dalaguu hin beektu. Deebii deebisuu malee waan kana jedheen kana jette waan kana jedheen kana jette. Mataa Sii taati taanaan naannessine. tan wajjin dalagadhu intalli miskiina. Siin taaru taanaan ha? mana kana ofii ijoolleetti wajjin keessa fide dalayduun amma booda mana kana seeni. Gabaabsee Maal jechuu fee? dhalaa gizee fiddu. Shaqqaalaa tiyya gizee naa fiddu. Bareedduu an akkana akkana jettu an rakaata qabdu naaf fiddu. Gaafa mana warra abbaa kabbadaa dalagaa turte yaadattu waan ta'aa turte kophee malee deemaan turre uffata malee deemaan turre hadhaa qabeenyaa taate Rabbi dunyaa nutti kennee qada dalayduu sii galchinaan bareedduun fidin jette. Kam si hafe? Isin jennaan shaqqaalaa kamiin naaf fiddu. Maal taate shaqaala? Dalayduun maal taate? Dalagduun tiyya homaa dalaguu hin beektu. Deebii deebisuu malee Waan kana jedheen kana jette, waan kana jedheen kana jette. Aboo dalaguu hin Maal dalagaan beektu sin beektu? jedhe hin beektu. Afaan hin beektu rakkoon isii maali? Afaanis nan dhageessu. Tokko. Lammataa akkana itti Salphaa dalagan. waan gootu suuta jedhiiti tasgabbaa'i akkana dalagani akkana dalagee jedhii barsiisi. Kanaafuu atis dubartiidha. Dubartiin malaan waa oofti akka isiin malaan si dalaytu lolaan osoo hin taane akkana godhi akkana godhi itti Ijoollee agarsiisi. tiyya wajjinan iyyaa oola moo ishee wajjinan iyyaa oola sir? Isiinis akka ijoollee teetitti mana kee dalayti. Bifa laalteen tuffatin. Dalayduun tun bar intala namaatii bar nama akka keetiitii bar. Ati kaleessa akkam turte yaadattu? Gaafa mana warra abbaa kabbadaa dalagaa turte yaadattu waan ta'aa turte kophee malee deemaan turre uffata malee deemaan turre hadhaa qabeenyaa taatee Rabbi dunyaa nutti kennee qada dalayduu sii galchinaan bareedduun fidin jette. Kam si hafinnuuf ta'a? Waan dalayduu naa fidin natti hin dubbatin. Ufii ijoollee itti wajjin dalagatta. Kana beeka. Wanna takka hin Nurraa dhaabnu dalagaa. yaa'ii hin dandeenye. Si ta'e Sii ta'a nurraa dhaabi. nyaattu kaman Dhaabi makalatti nurraa dhaabi. wanna takka afaan hin qabdu si Jaalattee jedha kennita. dalagnu. Anatu jaarsa keetti situ Dalagattee jaarsa nyaata. kiyya wallaala. Wallaala biyya sana. Anatu siin gale moo situ naan gale. Sii taru taanaan dalayduu sii Tanuma finna. tanuma naanaa jettu Jaladduun kee jettetti seeraan dhala qabadhu. dhala akkana akkana Qabachuun godhattu beektu. Ati fiddee ammoo dhuftaa miti. hinaafa si keessa jira kanaaf akkana godhatta. An nama akkasiitii miti nama guutuun na beeka. Nama Ani guutus anis nama si beeka guddaa namni guutuun nama si kabajaa qaba. beeka miti. Ollaa kee wajjin jiraachuu hin dandeettu. Si dadhabne eessas si qaban akkam si goon. Iffee siin jedhe. Dalayduu fidi jetta. Finne gurraatti jetta. Diimtu jetta. Akkana taate rakaata goote. Ani Akkam rakaata si goota? Ati akkana gootu godhataa hin jirtu isii afoo isii illee bari intala namaati barka akka keetiiti isiin. Rakaata akka gootu fe'u. Taadha dhiitee kaan fidaa kaan fidaa jettu. Isa dhumaa daladduu sii fida. Isa dhumaa. Isii tana seeraan qabattee wajjin jiraachuu baannaan yookaan situ mana kanaa baa yookaan isiin mana kanaa baa. Kana lamaan keessa walii filadhu. Carraan ati qabdu kana qofa. Lalaan akka ilma namaatti illaan isii intala namaati. Rakkinnatu mana isii dalaysiisee bara. Nuti kalee maal keessa turre. Namichi maal haasa'an maranaa. Kanaaf isii tana seeraan qabadhuutii akka namni dalayduu qabatu qabadhuutii wajjin jiraadhu. Effee dalagu. Kana ta'uu baannaan isin lamaan keessaa tokko deemuu beekama. Jette dalayduu saddeen mana kana ariite beekta. Sababa keetii mana Waluma kana dalayduu lakkoofta. saddeetii baate. Waluma lakkoofta Kanaaf saddeeti. amma isii tana isii dhumaa siif fida. Seeraan qabattee akka isiin sii dalaydu akka namaatti kabajdee kunuunsitee wajjin jiraachuu baannaan isiin mana kana teettee ati mana kanaa baata isiin isin tala namaati akka si'iti. Warroonni Kiyya dubbiin nageessitan. dhumaa isa kana. Oo, ana eessa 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 nageessita? Feenya waan walitti qabee irratti naa teessuu feete. San booda laalla. Ha? San gaafa san laalla ammaa miti. Gaafa san laallaati amma. Ana cinqit, jaarsa cinqit, kun namarraa hin dhalanne immoo boleettii hin qabdu moo walaa akkami? Mee maal gocha dalagamee of xiqqoo ofirraa gadi ta'a abbaan. Yoo dhufte isaa dhuftuuf dadhabe. Dhufte balaa busti mee kaayee tolcha malee. Mee akkuma godhan yaa rabbii kiyya maanii tanas dadhabe ofirraayi. Abbaa manaa ishee cinqiti ana cinqiti. Asmee turaa sila harkaan ilaalti miti mana kana akkuma. Kun amma yoo sirreesse hin sirroofne dhabnetti. Akkuma ishee wayya kaayaa. Kiisii biti waan jedhe kiisii hin bittu. Kanaallee uffata biti waan jedhe hin bittu. Dantaa ishii tana maal dhadhime kalaas way sarraatanyaan baatee bittiifi dantaa ishii tani dadhabe wallahi. Kanaan akkana godha kanaan as godha kanaan godha kiisii illee hin bittu waan mana ittiin daddafan illee hin bittu. Ana achi ofirraa dadhabe amma isheen dhuftutti ofirraa xiqqoo aara galfadha bu'aa. Yaa Rabbi akka manaa wayya. Ilma namaa cinqitee jala naga. Ilma namaa akka namaatitti hin laaltu. Akka namaatti hin laaluu hin dandeettu. Amma mee oduun nu qabdee kanaan nu cinqiniiti ka'i. Hundee harqalaa qaxarattee jechuu hin dandeessa abboo fi fududdina dhukkuba na dhiisa. Nama bakka jaa'ee gahee deebi'aati taa'i mataan dhukkubsiniiti dalayduu seeraan qabadhu. Ah garaan na gubate harmeeta. Akkamiin ta'a? Akkanaan na sodaachisa, kanaan na sodaachisa, kanaan akkanaan jedhe, kanaan oon kana jedhe, kana naan jedhe. Namichi cirraashuma manuma keessaa na baasuu kajeele moo? Namichi kun amma jecha isaa gizee laalu. Micoodhuma tana jaalachuun oolle akkanumatti shakke. Shaqqaalaa takka mana kana keessatti hin barbaadu dhiiroo. Ofumaa afaan dalagadha. Sarratanyaan mana namaa silaa ulfina hin qabdu. Ishiin immoo nama nama hundumaa adda niitii akkanaa nabboo akkamatti nurraa ba'a akkamatti nurraa eessuman ishii biraa dhaqa bakkuma ishii irraa illee dhaquu qabu guyyumarraa nan boo raaraa tokko illee naan qabdu abbaan manaa ishii miskiina qursii nyaanni waan nyaanne waanuma goggogaa kana dallagsiifatti akka amantaa kan boo dhufte faddii kaaseetti kana kaaseetti kana taaseetti yaa firjaa shaqaalaa kana uuu. Boo maaliifan bu'aa? Ish mana namaatiifan bu'aa? Yoon argadhe irraan deeman. Irraa sadiidhaan irraa deema. Abbaa manaa ishiin nama rara inni miskiina rabbiitiin numaan beeku. Haqaan deema ishiin haqallee qabdu. Kunoo telefoona ishii bakkuma argitetti gatti. Achi immoo dhufte meerree maanti tiyya jetti kun asirraa taa'uuf. Ammoo dhufte kun eessa dhaqe kun eessa jira jetti. Qalbii hin qabdu qalbi bisii. Abbaan manaa ishee nama gaariidha. Yoo inni sin jaaladha jedhee naan jedhe waan inni jedhe ajee jedhee na jala kuskus jedhe. Maaliifuu inni ani itti ilaalu inni illee miskiinaa ishiin jaarsarraa na shakkinaan sii dhumatte dubbii. Akkam godhu jaarsa akkataatti qabatan natu beekaati hin beektu. Waanuma jaarsaatu hin beektu. Telefoona lafatti gatti kana gatti daadhiin kiyya warqiin kiyya eessa kan jetti. Hara booda mana dhaallee na galchiti. Abbaa manaa ishee kana mistiitiin qabadhee nyaata gaggaarii illee goggodhee fi anatu beeka ishee waanuma jaarsaatu hin beektu. Haa ciiftu bicha sa'aatii 24 inni dalaga dalagee dhufa maallaqa fidee dhufa isa irra jala deddeemee waan inni jedhu bicha yoo isheen jirsaa na shakkite waan irraa fudhadha. Kana beeki garaan si haa beeku yaa bultii. Si dadhabee si dadhabee. Kalaas naraarra obsi habibtii tiyya obsi waan isheen na gootu ilaala. Kanaaf si gaaf tokko naa darbiti gina akka ishee ta'uu hin qabu. Akka ishee moo uu nama akka isheetiin jiru rabbi shumarraa naa baasu. Balaan ta'u amma dadhabee waan isheen na gootu iyyuu hin beeku. Uteellee naa ajjeefti si waan godha. Waan jalaa callisa amma waan godha. Namaatti fooniitiin kunis na rakkaftee akkuma ishee godhanii akka Ana yoo mana kanaa baanee manni shumarraa adda ba'uu fedha. Hin fedhu niituma kana. Waan makiina gootu kanattaa. Maal taate silaa kophaa sooftu? Bilbilaan haasaa jirta maa maaltu kophaa si haasofsiisa? Maala kophaa si dalagaa jira mee maal taate? Maal dalagaa jirta ree maal haasofta? Mana bilbila kana si keessatti Laala nagafaa jira qulqulleessaa jira ilaalaa mee mina Maal qulqulleessaa jirta waan qulqulleessituu fakkaattu? Maal achi bashammaan kun maal achi gubbaa godha? Maal si godha? Kun ancaatti kana kaasesi. Karaa daddaftee duutee abbo. Mee ilaali mee. Uuuy! Dalagaan kee takka hin bareeddu siin jedhe. Takka. Jalaa godhi. Na jalaa godhi dhugaa qabdaa. Kanas si hafe. Maal mana daddafte sana dhiiroo afaan ishee akkanumatti ni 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 Afaan banuu malee. Afaan banuu malee dalagaa takka hin Mana bareeddu. gajjee ilaalladhu dura afaan natti hin banin jetti. Kana maal keessatti hin godhin? Kiisiin hin jiru akka Akka hin jira kaleessuma sitti kennee ishee kiisii guutuu isa keessa. Guyyaarra ni qayyara akkamiin dhume. Amma jedhi kiisii deemee achi fiditi jijjiiri. Hin jiru kaa eessaa fidan kiisii Kana ta'e. amma godhani. Gizee meeqa sitti ma gizee meeqa sitti ma gizee Naddafe meeqa. naddafe Akkana godhi siin hin jenne. naddafe Ayinatuma tokko naddafe. maal naddafte tuna oofna suna argiteera. Akkanatti daddaftee duute achumatti dalagdee ni nyaattatti. Ammaa man dhiqne, kushiinaan dhiqne, meeshaan dhiqne, huccuun miccine maaluma dalagni kee kun? Kana fixee kana xumuree na Maal jira, kanatti inni godha murtaa'e jedhee garba isaa olta kophaa kee taasiftaa jinni wajjin haasoftaa hin beeku ani. Maal inni kun? Kaasi kanarra xaxxaragi kaasiti kana akkanatti hin teechisisin jala gizmoonda sitti hima. Aboo ati nama nama kabaja nama akkanatti Kabajee si kabajee ishii jedhee wanni Keessummaa natti dhufaana. Tole tole. Ammaa mana daddaf. Jala mana daddaf. Ati silaa guyyaa hunda maal hojjechaa oolta? Gizee abbaan manaa kiyya dhufe bichaa uffata akkana goggodhattee shiitina kee akkana babbareechitee fuuldura bashash bashash jette malee maaluma dalagda gizee inni jira silaa asuma keessatti marqamaa Ani oolta. hundi hundi gisee abbaan manaa keessa hin jira. Eessuma Gisee fuudhee ati malee. jira gaduma qabadhee mataa kee qabadhee jiru hojjedha. Ani abbaa manaa keessa hin jira malee Keessaa baane. Illaa. Obsaanis Sirraa beeksisa. Dhiifama naa godha. Ani abbaa manaa keessan biratti. Sirraa beeksisa siin jedhe dafa mana dafitti argaa kee hin danda'u. Ayyee. Wayin wayin dhufe mana kana gadhiistee baata koshinaa teessa. Tamam ishee. Akka kushiinaa taa'u sitti agarsiisa. Ahaa abbaa manaa keerra na shakkite. Anis mee Maartaadha inni si fakkaata. Waan godhatu beekama. Waluma dalagmata kan beektu dalagmata. Safartan shaqaalaa jedhee natti fide rabbi. Yan irraa ilma dhame abbo. Dafi maal dhaabbattee na laalta? Waay. Amma sirraa dalaga laalta. Tamam. Dalag seeraan dalagi Kanammoo ijoollee keessa Ijoollee kiyya maqaan Irraa bu'uu dida. Maaliif maallaqa keessa sitti kenna akka akka daddaftuuf yalla. Ijoollee itti immoo ijoollee maqaa dhoofti. Amma sirraa dalaga ilaalta. Shaanxaa ta'e fudhattee baata. Daf. Amma sirraa dalaguuf deema. Naannoo sirraa dalagatu quba qabdu. Nama mammuunyiidha malee abbaa manaa ishee akkitti irraa dalaguutu beekaa keessatti. Abbaan manaa ishee miskiina rabbiiti. Jaalala akkaman godha kan. Yee yee ijoollee kiyya maqaan dhahee kootu gadi taa'i narra keessatti nima. Taa'i gadi mee. Na baasuuf deemteessa. Taa'i. Isheen boodhu sana gadi dheeraa. Quba qabdu. Taa'i gadi mee. Bu'i gadi. Bu'i bu'i achirraa. Taa'i as. Taa'i as. Taa'i gadi bu'i itti ka'e achirraa ka'i. Yee narra keessaa kana ammaama keessa maxxanaa keessatti hin ooltate bu'i achi taa'i. Bu'i. Gadi bu'i achi. Astagfirullah. Mijoon nama dhageessu isaa fidassina. Maal waan isin godhe mee naaf hima. Waan ani isin balleesse gadi jedhee dalaguu, waan isin naan jettan ishii jedhee uffata huccuu ijoollee keessanii miiccuu, maallaquma keessan hin ilaalinaa humna tiyyas naa ilaala. Yoo isinii ta'uu baadhe immoo isin asiraataan na gaggeessaa maallaqa kiyyas naa hassabsiisaati. Takka abbaa manaa jettu maali jettan hamma dhaallee akka abbaa manaa keessan irraa na shakkitan illee quba hin qabu. Ani ol jedhee illee isaanis ilaalee hin beeku. Innaa dhufes gaafachuu dandeessu. Namni iyyuu Dalagaa kee beektaa beekti. Ani wanti dalagaa Ati dalagaa kee sirriitti beekta. Ani ijuma keetirraa si beeka beektaa? Ijuma keetirraa. Anumaa quba Gizee dhuftan mana keessanaan akkan amma maaluma taate akkanatti furdattee akkana kinoo maashaallaa lafa guutte. Gizee abbaa warraa kiyya dhufe. Akkana jette ulaatti dhiyaattee ulaa yoo balte lubbuu keetan baasa beeki. Ahaa. Lubbuu keetan baasa. Obsi obsi gara siif finne. Nyaatas ta'e shaayirree ta'e bishaanis ta'e qopheessi ani dhufee fuudha. Argaa kee hin danda'u isii jaarsa kiyya fuuldura deema. Sii galee? Dalagadha jette. Ayyee. Waan akkasii dalagadha jette. Olii galle. Akkanan godha akkanan godha jettee isa fuulduratti wallaahi shaanxaa ta'e fudhattee sanuu shaanxaa malee dhufte. Akkasitti as baas kuchisiisa siin jedhe. Sii galee? Duraan illee hojiin tiyya isinii ta'ee jira. Abbaa manaa keessan irraa na shakkitu jechuudha. Ee ee. Ani abbaa manaa keessan ol jedhee iyyuu ni ilaalu. Isaan illee yaada kana hin qabani. Dalaga isaanii malee. Isaan illee waanuma tokko miskiina. Isaan nama gaariidha. Gizuma tokko illee naan ilaalu. Isaan waanuma naan jedhan waanuma tokko illee ni yaallee ittiin godhanne akka kalaasan Isaan nama gaariidha. Dhab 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 asirratti akkamitti beekte isaayyuu isaan nama gaarii jechuun kee isa boonatti si wajjin oola. Isinis nama gaariidha jechuu kiyya qaama abbaa manaati jetti dhiyaatiin jettanii dhirsa keessanirraa na shakkaa jirtu mee akkaman taaree? Si shakkaan jira nama gaarii ta'uusaa ani nama badaadha jechaadha. Kana jecha kana wasitti laa, beekta. akkas hin Nama jenne, gaarii akkas hin ta'uusaa maalitti maalitti beekta? Ati jedhi ilaaliin naan jennaan man sodaadhe akkana jedhe baqa dhiifama baqa nan dalagadha ani dalagduudha nan dalagadha namallee hin qabu nama itti dhaadhu amma nama baradhu illee naa obsa naa godha achi yoo dhirsa keessan irraa na shakkitan illee Nama maallaa baratte habibti nama barattee balaa kana hunda duraan deemaa jirtu. Har'aan booddee nama takka wajjin gisee haasoftu akka ija kiyya sanaa gara. Akka nama xalaba si fidette si dalagsiisa. Si galee? Egaa dhiifama naa godha abbaan manaa keessanis nama gaariidha jechuun kiyyanii waan biraa irraa qabaafii miti isaan nama gaariidha isinis nama gaariidha. Dhaabi dhaabi amma achumatti dhaabi. Nama gaarii nama gaarii jechaa ooltee hin bulin. Abbaa warraa kiyya nama gaarii ta'uusaa maalitti beekte? Eessatti beekte? Eessatti argite? Anna wajjin ooltu ana. Isa daqiiqaa tokko caala daqiiqaa tokko muraa caala argita. Amma kaasillachanuu sin agarsiisa. Si galee akkatti gaarummaa isaa beekte isin sin agarsiisa. Ay akkanumaa hin jenne homaan dubbanne dhiifama naa godha ishee Tokkicha afaan isi bee tokkicha afaan isi bee ana afaan bee afaan itti deebisanii bee. Akkanaa miti laal qaree dhuma jaanu ni ilaalu innaa isaan dhufan baarrii baneetu Hin bantu si jedhu way banu feete immoo hin bantu. Tanatti abadaan barri tanatti si inta dubbiin akkanaan akkanatti fakkaanne yaa bibatti. Kai amma si kuchisiisa arraa fi boru si beeksisiisa.